Akkam jirtu hordoftootni martuu baga gara chaanalii kanaa dhuftanii subscribe, like, share, comment gochuun akkana jajjabeessitan isin gaafadha. Guyyaa har'aa ikonoomiksii yookiis diinagdee afaan Oromootiin walii wajjin ilaalla. Ikonoomiksiin yookiis diinagdee maali? Ikonoomii yookiin diinagdee maal irratti hundaa'a? Ikonoomiksii yookiis immoo hojiirra oolmaasaa ikonoomikaalii yookiis immoo qaabiinsa isaa wal wajjin ilaalla. Bal'ina isaa amma wal wajjin ilaalla. Hayyee akkam jirtu nagaa keessan anii fi kunaadha. Peejii kanarratti waa'ee diinagdee yookiis ikonoomiksii wal wajjin ilaalla. Diinagdeen yookiis ikonoomiksiin hawaasa biyya tokkoo keessatti yookiis jireenya dhala namaa keessatti iddoo guddaa kan qabudha. Diinagdee yookiis ikonoomiksiin hawaasa keessa gadi bu'ee kan jirudha. Piraaktikaalii haa ta'u, tiyoorii haa ta'u hawaasa keessatti kan argamudha jechuudha. Diinagdee gaafa qabnu jalqaba hiikaa isaa yookiis diifinishinii isaa ilaaluun nurra jiraata jechuudha. Diinagdeen maal akka ta'e, diinagdeen akkamiin hojiirra oolaa, diinagdeen akkamiin qabannaa, diinagdeen maal irratti hundaa'a kan jedhu wantoota arfan kana guyyaa har'aa wajjin ilaalla. Diinagdeen maali? Diinagdee inni lammaffaa maal irratti hundaa'a? Akkaataa inni itti hojiitti jijjiiramu. Akkaataa isaa inni afaffaan qabiinsa isaa. Qabiinsa diinagdee. Diinagdee jechuun maal jechuudha? Diinagdee ergamtoota yookiis immoo fayyadamtoota hawaasa tokko yookiis biyya tokkoo fi qabeenya uumamaa yookiis immoo riisoorsii jiru gidduu kan qoratee mirkaneessee lafa kaa'u diinagdeedha jechuudha. Diinagdeen fedhii dhala namaa daangaa hin qabne qabeenya daangaa ta'e yookiis immoo riisoorsii daangaa ta'e kan walitti araarsee akkaataa itti dhalli namaa fedhii isaa guuttachuu danda'u riisoorsii yookiis immoo qabeenya daangaa ta'etti fayyadamee akkaataa itti fedhii isaa galma gahachuu danda'u kan qoratee lafa kaa'u diinagdee yookiis ikonoomiksiidha jechuudha. Fedhii fi qabeenya. Fedhii gaafa jennu fedhiin dhala namaa daangaa miti. Qabeenyi immoo daangaa. Fedhiin dhala namaa daangaa kan qabu qabeenya irra lafa irratti uumame yookiis immoo qabeenya uumamaan jiru kanaa daangaa kan itti ta'e akkaataa nuti seeraan itti fayyadamuu dandeenyu oorder godhee tartiibaan nu qabsiise kan qoratee lafa kaa'u diinagdeedha jechuudha. Diinagdeen fedhii dhala namaa daangaa hin qabne fedhii daangaa ta'e qabeenya uumamaa kana walitti araarsee kan kaa'u diinagdee jedhama. Diinagdeen bara durii roomaanonni Giriikonni lafa kaanee warri roomaanotaa jiru. Diinagdee ammayyaa ta'e yookiis immoo diinagdee fooyya'aa ta'e kana kan lafa nuuf kaa'e Addaamis miti. Ergasii haa fooyya'u haa haara'u malee Addaamis miti diinagdee yookiis immoo moodernii kana lafa nuuf kaa'eera jechuudha. Kanaafuu diinagdee walumaa galatti fedhii dhala namaa daangaa ta'e daangaa hin qabne qabeenya uumamaa daangaa ta'e yookiis immoo murtaa'aa ta'e akkaataa nuyi itti fayyadamuu dandeenyu kan qoratee lafa nuuf kaa'u diinagdee jedhama jechuudha. Diinagdeen maal irratti hundaa'a? Diinagdeen kan inni irratti hundaa'uu danda'u wantoota ijoo arfan tokko ta'an naannoo qabeenya uumamaa teeknooloojii kaapitaala kanaaf diinagdeen tokko maal irratti hundaa'a? Naannoo tokko irratti hundaa'a, haala qilleensaa ta'uu danda'a, maamiltoota ta'uu danda'a, nama dhiyeessu ta'uu danda'a, naannoo tokko irratti hundaa'a diinagdeen.
naannoo tokko yookiis naannoo qilleensaa tokko, biyya tokko, naannoo sanarratti nu hundaa qabeenya uumamaa qabu. Qabeenya uumamaa akkamiin? Qabeenya uumamaa baay'ee namaatu jira. Qabeenya uumamaa sun akkamitti hojjetan oolan? Qabeenya uumamaa sun qilleensa maaliif filatan? Kan jedhu qabeenya uumamaa irratti hundaa maaltu diinagdee jechuudha. Teknoolojii yookiis ammayyaa kana kaapitaala mamitu barbaachisa? Kaapitaali baay'inaan jira. Kaapitaali kun maaliin fayyadameeti? Maaliin fayyadamee gara uumamaatti gara qabeenya uumamaa kana gara diinagdeetti jijjiiruu ni danda'a? Kan jedhu diinagdeen naannoo tokko qabeenya teknoolojii kaapitaala irratti hundaa'a jechuudha. Inni gara biraanii akkaataa itti qabeenyi uumamaa yookiis immoo wantoonni gara diinagdeetti yookiis immoo ikonoomiksitti jijjiiramuu danda'an, akkaataa inni ittiin jijjiiramuu danda'u kallattiin karaa daldalaa ta'uu danda'a, faayinaansii ta'uu danda'a, dijitaalii ta'uu danda'a. Karaa kanaan kallattiidhaan gara diinagdeetti jijjiiramaa jechuudha. Karaa faayinaansii, karaa daldalaa, karaa dijitaalaa ta'uu danda'a. Karaa kanaatiin gara diinagdeetti jijjiiramaa jechuudha. Inni gara biraan qabiinsa diinagdee. Qabiinsi diinagdee akkaataa kamittiin? Riisoorsii daangaa ta'e yookiis immoo qabeenya daangaa ta'e seeraan eeggannoon fayyummaasaa eegne gara diinagdeetti yookiis immoo seeraan itti fayyadamu jechuudha. Kanaafiyyuu akkaataan qabiinsa isaa riisoorsii daangaa ta'e, fayyummaasaa eegne, akkaataa inni ittiin qisaasuu hin qabanne itti fayyadamu jechuudha. Qabiinsi karaa gara biraa, hiikaa biraa kan hin qabne wantoota daangaa taatee jirtu qabeenya uumamaa ishee daangoftuu ishee xiqqoo kanaaf fayyummaasaa eegne seeraan itti fayyadamudha. Kanaafiyyuu diinagdeen walumaa galatti fedhii dhala namaa daangaa hin qabne qabeenya yookiis riisoorsii daangaa ta'e seeraan itti fayyadamu jechuudha. Diinagdeen naannoo tokko irratti, kaapitaala tokko irratti, qabeenya uumamaa jiru irratti, teknooloojii biyya tokko naannoon tokko qabdu irratti hundaa'ee diinagdee ta'uu ni danda'a. Karaa daldalaa, karaa faayinaansii, karaa dijitaalaa diinagdeen dhufu ni danda'a. Inni gara biraan qabiinsi isaa riisoorsii daangoftuu taate kan yookiis immoo riisoorsii xiqqoo ta'e, qabeenya xiqqoo ta'e fayyummaasaa eegnee itti yoo fayyadamne diinagdeen dhufuu ni danda'a jechuudha. Walumaa galatti egaa diinagdee yookiis ikonoomiksiin diinagdeen gochaa fi raawwachiistota diinagdee irratti xiyyeeffata yookiis immoo qoratee qo'atee kan bira ga'udha. Diinagdee jiruu irratti xiyyeeffata. Xiinxala qabeenyaa, faayinaansii fi daldalaaf kunuunsa fayyaa qabeenyaa tokko qoratee kan bira ga'udha. Akkasumallee gara fuulduraatti waan baay'ee wajjin ilaaluu dandeenya. Maayikroo fi maayikroo ikonoomistitti qoodama. Qaroomina durii keessatti Giriikonni yookiis Roomaaniin akeekaniiru. Akkasumas illee diinagdee yookiis immoo kan ammayyaa kana kan nuuf katabee lafa kaa'e Addaam Ismiizi. Inni gara biraan akkaataa qabiinsa isaa yookiis immoo maalirratti hundaa'a naannoo itti fayyadama yookiis immoo raabsa tajaajiltoota ta'uu danda'a. Akkasumallee maamiltoota daldala diinagdee itti gaggeessan sana gidduutti kan argamu yookiis immoo irratti kan hundaa'udha. Diinagdeen kan dhuunfaa ta'uu danda'a, kan miti mootummaa ta'uu danda'a, kan mootummaa ta'uu danda'a jechuudha diinagdeen. Akkasumallee diinagdeen qabeenya uumamaa, humna namaa yookiis immoo kaapitaala yookiis teknooloojii irratti hundaa'u ni danda'a jechuudha. Inni gara biraan karaa diinagdeen hojiirra oolu yookiis immoo ikonoomikiin akkamitti hojiirra oola kan jedhu karaa gochaa fi kallattiin gara diinagdeetti kan inni jijjiiramu daldalaan, faayinaansii ta'uu danda'a, maallaqaan ta'uu danda'a, dijitaalaan ta'uu danda'a jechuudha. Gara diinagdeetti kan inni jijjiiramu qabeenyi uumamaa yookiis immoo wantoonni jiran gara qabeenyaatti yookiis diinagdeetti
jijjiiramu kan inni danda'u karaa daldalaa faayinaansii dijitaalaa ta'uu danda'a. Akkaataa kamiin dinagdee tokko yookiis akkaataa kamiin qabna ikoonoomikaalii akkamitti itti fayyadamna kan jedhu qabeenya xiqqoo yookiis immoo daangaa ta'ee nuuf ramadame qisaasama malee ogummaaf eeggannoo fayyaasaa eegne hojiirra oolchuu jechuudha. Kanaafiyyuu qabiinsa dinagdee jechuudha inni kuni. Kanaaf gara fuulduraatti piraaktikaalii yookiis immoo kaalkuleeshinii isinis haa ta'u tiyoorii garaa garaas haa ta'u wantoota ikoonoomiksiitiin wal qabatanii isiniif qabadhee nufaa amma marsaan itti aanu nu dhufutti nagaan turaa. Yoo isinitti tolee sheer, laayik, koomenti gochuu hin dagatiinaa. Nagaan turaa.